رفتي مقام سبتت مقام سبتت ساي بقدر جن كادو أنا من ما ترى سينسانو ديرو كل باه نتوبة سيرة تدينك تتقول الربين موضوع ما نتوبة ما نسكر سيري قال نتقول وتاو يوم دينك تتقول خلوا قاهر تبتدا ما أكمل كان يتقول وتاو سيري تقول إيش تبت أنا ما دكيت إلا حركة إسا في شيء سنة كتير وادي أنا بوتاي داني ما الموت يعني الدبي أوبتي أنا تكتايدي لا أقوم فراتي في جنة توني سنارسين لا لما فراد ذاك الموت توني سنارسين أما مقدم بتا قد أتو بقى بدور وان جرت تنو جرت أتو يساوي أكمل تقول أكمل تكنا جت قد أصلا الموت يعني الدبي أنا بي على جرو سادو بكم قونا قربان قدي تي أوليك تي ما مكان نبتي تبغى سايب خي ما سايب خي قربان قول نمني سايبا تو مالك كم مكان مبلش أدي دانا جمّا يا منك جكنا هندو نيدا تنا بدفتا لا أنت نعرفه متي بركم ورحمة الله وبركاته الشمار كفون يردفتوتا في خبجمتوتا خي نقالي في جالتهم أران ترى قافنا بوجا أران تنا منا زيفتين ركمنا هاتي منا أنا جاللاتي في زيفة اللي كنا أزرني أران تنا قامين اللي وان رجلني لا ليه مي مالتو وانا كجي والمال لا تردفتو خينا إسان اللي بسيتنا كستمه مالتو إسان سينسجا كجوجا يوم تنا تربي خلاص حسوا كوبا كبدني وان ديوان جرو الموسي الرافور أنت الموسي irratti fuudhame irratti darbitee biraa deemte aanni jaalalatti isillee deebite ha ilmoo san yookaan fudhachuufillee yookaan immoo laaluufillee mana siisan akka manni si jirullee akka isin quba qabdu asumaanis nin gaafadha hordoftoota keenya meegaa isi asoo dhufte muzeefanoo maalirra akka jirtu isinoo moona duuba dhayiqaniitti akkami wanni isaan dalagu jiran maali yaada jiru qabadheetiin gaa isaan kana nagumaan isaan gaafadha jiru bilayya kiyya asitti irraan tana argame isaan illee haasawa waan isaan irraa hin baasa waan jiru mee wajjii laalaati gara isaanitti dabarsaa nu faana turaan isin jedhu. Rahmatullahi wa barakatuh kam dartaa hordoftoota fi kabajamtoota gadaatu fayyaa keessanii naga qabdanii as keenye baga rabbii waliin deebisee har'aan dhufnee jirra. Gadallee egaa akkuma mudura fiidoo mudura gartanitti adda baane har'aan tana wal agarre. Akkasitti har'a nu bira dhufee duraan illee naaf humna seenanii gartanii mana kanaa baanii mana namatti illee gallee jirra. Akkasitti maanguddoo nu bira dhuftee humna seenaa inni galchine jettee saniin sababa isiin hayyee jettee hayyamteedhaan mana dachaane laakiin guyyaa maanguddoon wajjin jirtu saniin isinii himarra keessaa mana nu dachaasanii aanillee irraa olkanii hamana deebianii manaa bahanii jiran jedhan san isinii himarra ara gadaa nu bira dhufee akkasitti fiidoollee marree jirra ilmoollee eeganii fuunee jenna kophaa ta'e sudaanii ta'e isin hin galeetti maanguddumaa hojjetanii jennee gadaa saddabannee turre sanumaafuu arraata nu bira dhufee akkasitti gadaa yaabnee haala keessa jirrus haa agaruu jennee akka inni yaa'ee qubani qaba aaneenis intala san bira fidee jira ta duraan inni fuudhayyan san bira fidee mana isaa mana museenitti galchee wajji jiranii gadaa san hundarraa hoo quba qabaa sana mani gaafanne jennee akkuma inni dhufeen isallee gaafachuuf yaana haqa gaafannee waan inni nuuntuu hidha geessanii nutillee gaa ayyee waan bareeda. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجمتوت في مزبطوت قداتو رفنا جراهن ورالي أكنا فيس جراهن قبطانين ورفتن جتشون كيسانين ولمو قدان هنو أرى نبرا دفن نبرا جراه حاجة تندراغا منا مزيفا منا جلي إفسوداني تأسياني غانت نماتي قلي غانت نما جراهن وانقودون رفتت من مزيفا تنجي رفتت من مزيفا جراه kanati ilmooti iyyallee akkanitti fudhatu dhabeetiniin hunoo taa'u jira waan akkallee wallaahi yaanni ilmooti iyyaan ajjeese nama ajjee dhugaa dhagaa yaanni ilmooteetilleen si maraachuma qaba ilmoodha waan tana gartee ilmooteeti ani beekee itti gartee ilmoollee sima birti jirtiif hin taa'u viidiyoo isaanii ugaa laalummoo ilmoon hin mallee jechuma jetti waan dhugaadha isinilleen narratti dawwaltanii na yaamtanii jirtanii wanni isin gaana gaafachuu haatanillee akkuma ammaan tana muzeefaan jettetti ani fiifuu gaafin isinii qaba jeetiin dhufee isinii kunoo gaafin adeessitanii asumaan gaa hordoftoota keenya akkuma isaan ammaan tana jedhanii jiranitti waan isin na gaafatanirraa gaa isiniif nin deessa
duraan dursee gaa isinoo wanni isin gaafadhu hin dhayne jechi bakka san hin dhayne mana feegas walitti deemine. Mana jamaan nuti kanattuu sodaannee asii yaalee ganda namaa tetteenyee amma achirraa fuudhanii mana nu galchanii. Manguddoon. Asumatti walitti dhufaadha shakkinee wanti asumatti walitti dhufaadha. Guyyaa tokko asumseera oolanii halkan isa bulanii. Olaanatti tumaa bulanii itti tumaa oolanii akka itti gabbaanu dhabne saniin askarii itti yaamne askariin asinurraa ooftee haga askariin asinurraa ooftee sana asii baafanne. Isin viidiyoo waan sammaa martanii gadi dhiisan hawaasa nuti hin garre gamma yoo fata godhan. Duuba akkamitti jawwaalumaa akkamitti banatu dandeenye jawwaallee yoo baname nu dhaganii akkamitti dubbanna sagalee mutanyaa dubbachuu dandeenye askariin dawwalachuu saniyyuu dadhabnee bas risaalaa qofatti barreessine. Ilmoo si fide moona gumaan mijoon harkaa qabu walii dhuguu san hin garre gaasin suutamatti illee taatu laaltan hin garre mijoo fidee dhufe moo. Mijoo akka fedhe namaa dhufe malee akkuma duraanuu gartee murtii dhukkaatee gartee ati taphatti gadi dijii anillee guyyaa sun hojii lolanii agartee mitiire. Dhugaadha lola guddaa asuma fi gartee bara anuma anis bara hunduu heenyaa walumaan firaan horii. Waliin nu hariyee miti akkuma nu hariyee sanitti dhufe. Lolumaan jechuudha nama meeqa rubbitee dhalaa kana hunda meeqa fidee dhalaa saahiban dhalaa inni beekuu fi tagantii isaanii hunda nu fidee akkasumas dhiirota illee nu garate dhiira taanee wantumnu nuti dhalaadha. Museenallee waan duraan goota sanii yoo ammaa irraa bahaa dhala dhaabbatanii dhalaan isaanii akka itti simadii dhaabbattee siirii duraan si dalaysisanii yoo dhiise gaafa san kasiiran dhufin ka'ati maraatte silaallee yaa'u malee takkaa kana taate jennee isii waa takka hin goone sanumaafuu san hunda irraa bahaa. Saatiin baay'ee gada obboleetti isaa san faadhaa bara. Baay'ee obboleetti isaa san. Obboleetti hojii kan feerisa. Isin dhabdee jechuudha waan duraan nyaatanii achi kan isa dhabanii deeman jechuudha. Hidha keenya gawaan isaan warra dhaabbatanii akka dhaaddatanii. Baga jaan banniitiin maanta nagaa gartee isaanis waan jansan hagaani isinis hin sodaatina amma asirratti hin sodaatina awwaan jiraatis amma beeku jittuutan isinis viidiyoo ilaalu jirtan. Jira yaa gada. Anamma lubbuuti jedhan waan akka illee rangaan. Baran hiiku maanta. Amma harka isattuu nan jittuu duuba. Eegee isaan wal dhabne ani fiifuu gartee maanta isa gartee sila gocha irratti raawwachuu waan hin dhibne laakiin aanee kana gahuchi nyaanni jeetumaan. Beeku wanta jechuun jira. Isin waan ammas na gaafatan irraa takka takkaan xiyyaama viidiyoollee walumaan argu jira waan inni gadhiisu jiru. Mijoo tana dura taaniin gartee sittiin fuudhee takka inni beektaa faayoo tajaajilanii intala gantee keenyaa takka. Sana ammaan tana fidatee gubbaan manaa qaba. Tanuma gartee irree daata gamtisa. Viidiyoo irra ilaalta. Akkasii gaa hordoftoota keenyaa waan isaan na gaafatan isin ammaan tana waan kana akkuma gartee anis viidiyoo irra ilaalee argu jirutti gartanii akkami maal daawwattanii wani irraa gaafatan jiru beekan ammaan ta'e. Amma inni dubbatu waan kanarraa intala faayoo sana. Viidiyoo manaan jira. Hai intaltee egaa dhuftee torbaan meeqaaf deemte? As duuba dilanaa manguddoolee taatu kamitti deemtee fudhattee waan kana laaltee uummanni kun egaa gurbaan beekaniin fuudheen tun hijibaa jedhee bee. Nuti viidiyoo irratti garre malee beektaa yaani akkuma waan dhuftee deebitee faseeni malee mana isitti akka viidiyoo maran garre biyyoo fuute marteen. Torbaan takkaaf deemtee dhuftee. Gaafa immoo kana egaa jechanii bubbulan viidiyoo takkatanii daawwatu. Sanduuqa isin manguddoo qabatanii mana keetii kasi baasanii garteeti. Manguddoo biratti akkamitti dheetee duuba waan kana furmaata godhu yanti yaabee kee turteedha furmaata gootee hin sitaa waan kana. Atis turteen daawwalee si yaame kootu si jeeti anuu manuma kana si gaafadha jeeti hiddeetiin natti dhufuudha. Anduubi eenyumaa wajjin hin gabbee anduubi sodaadha eenyumaa wajjin gabbee mee manguddoo nu barbaada. Way gurbaan keessanii jiraati tolaa kabaan akka gaafa kaaniitiisi. Tolaan natti aaree gaafa kaan natti naare na duuba galte naan jee. Natti aaree tolaan wayi na dubbisa wayi mana kiyyaan dhufu. Duuba maanta beeku silaa furmaata illee taatu qabballeessa fi namni araarfateetuma gartee waan takka beeku. Ni araarfata obboleessa fi kan ni araarfata akka itti araarfatu yoo jaarsa keetii waliin galtee qabaattee jaarsaan keetii wajjin gatteesse jaarsa kana wajjin dheeyitee manguddoo amba manguddoo fudhattee dheeyitee gatteesse araarfata. Haa duuba aaneen kana ni garta eenyu wajjin araarfata. An obboleessa keessa dhabeetiin inni ooltiin tijjisa akkana tattaatee taa'utteera. Asumaan gaa hordoftoota kun eenyu kun waan irra haati mana aanee jaalalaa waan isin irra jirtu kun rakkoo akkana kana laaltanii daawwatanii gartan hordoftoota keenya. Isinis gartee isin yaada qabdan immoo hawwanti jala nuu fannoo hin dagatinaan isinin jaa mee yaatoo muzeefa waan kana duuba naafeetillee wajjin firraa gaafsan nu beeksisuu bu'a qabde. Mee akkamitti ilaaltatu duuba akkam godhuu faalettati immoo kan mee harri furmaataa silaa akkam. Silaa marati beektaa duru maqaan keenyaan nu badii ati sammaati mana keessatti sin dhiiftu. Anis duru majaarsi gaafa dhufetti anis mana dhufatte beeka dandeessu. San dubbiin dubbii biraati. Anoo boodana hiika jeeti yaadu irraa isaan daran hogguu dhufetti.
barka bultii nama keessa maaltu sin hagen Suniin olamtu olamtummaan tana niin beekaati gurbaan saahiba kiyya ture isaas niin beekaa beekte waan kana viidiyoo tana arkuun oolmaa inni sii beeka. Bara ahumatti natti gaggara galeeti jidduu naa lolu tira hogguun ada walirra anumatti naa lolu tira anumaa lolu tira garuu natti hin baafanne ani numaa sosobadha gaa jaarsibee ta'uu yoo inni lolees jaartii numa sobatti jeetu. Waadhaati jawwaal maalillee taatu ogguma sitti naasoo dubbii waan itti naasanii. Ana dubbumaa ittiin dabsuma gaaman balleessee hin beekaa tola malee takkaamtuu ittiin dubbanne ji. Amma akkasumatti egaa silaa eega maqaan dubbatitti bakkumaan gahee intarsala tafa quutan. Isin amma yaadni keessan kana. Museenaan gaa akkana jennee wal mari'anne museen akkasii miisa. Ambara nama lubbu mati jedhana jibbee nama jiru mata naa jibbee ishuma sana sana akkana argetti iyyuu arge. Amma intala maan tana. Akkaan godhanuma beeku. Mana keetti galte guyyaa afurii moo shanii jechuudha akka dhagee. Kanam ta'uu bee kan xiyyaa suma qabdanii dhiiroo akka calliftan jeetti ledaanotis nama dhabdeef maddii nama dhabde. Obboleessa biduu waniis bee kana maan tana akka obbolummaatti bultii namaatis hordoftoota keenya isinis warra gadaan bultii namaatti gahaan jiru jedha. Ani bultii namaatii kun barbaada. Bultii namaatis gartee akka toltee gartee qaceeltee namni gartee fooyya'uun barbaada malee bultii namaatti akkamittiin bultii namaatti kan yaada isinis waan akkanaa kana nurraa gad dhaaba laal obboleessu nu naarsinaa keessaa nu tajaajilsinaa fi dubbii naannee jaalalaatu nu mataan oguutti mataan oowwee fi fuulli shiis taanee jirra saniifuu hanga dandeessanitti du'aa hin godhu du'aa hin godha dubbii biraa gad dhaaba tanaasii wanni isin dhaammadhu du'aa hin jajjabeessaadha anammaan ta'e dubbii aanee jaalala tanarra waa hedduutu gartee ajabu jira intala sumayyaa jeniinis gurbaan beela dhaqeef viidiyoo malu jira asiin imiyyoo taanni ofa bar arkeetiin Museen amana baatee ala jirti. Museen ala jirti namni kamii waan akkanaa ta'ame obboleettii hojii namni dhalate dhalaan tun haadha teenya obboleettii teenya haadha mana keenyaati namni haadha mana isaanii fuudhee ala baasee isin ilmoo irraa qabu achii tuunis faayoon baananis haadha ilmoodha ala baafteeti asiin jaarsa nama jedhu. Anta kata katti meeshaa jiru na jaarsiifte. Fiidoo takka hogguu ilaalle garuu dhiifama Museen illee hin dubbanne anumaa dubbate silaa kana isheen dubbattu bareeddi. Osoo tunuu ala baatee ala jirtuuti yaani isheen atiin ammaan tana alatti gabbuhuu bare booda akkamii gattee isaa ittiin loltiin amma isheen gaseera loluu hin qabdu sila amma isii ifii ho'idaa kajaartii biraa qabdu duraan akkana goote kan ilmoo tana qabdu jettee osoo loltee bareeddi malee beekmisiin. Silaa isiin ammallee kajaarsa namaa osoo beektu jaalachuun qabdu barisiin silaa isaa fannisu qabdi. Museenaa wajjin. Osoo beekti. Isii sanii dhiisee kan baase Sumayyaa deebi'oo. Sumayyaa bira dhaqee. Beeki gaasi waan qilleensarraati malee takka biratti nuyi isii hogguu dhageenyu tillee malee dhageenya. Garuu sedhamneet malee beekna tajaajila jiru fuune waa hunda walumaa irra geenye gadaas wajjin marii eega wajjin marii isa duuba biran dhayin jennee tumasee guddiira malee. Ammoo kana furmaata inshallah dhugaadha muzeefalleen dubbii waan bareedatti gurbaan gartee innis waa kanarra jiru intaltiinis gartee faayonis ta gubbaan dhuftee dhuftee achi jirtu kara biraa kutee Sumayyaa bira dhaqee achiisni viidiyoo biraa wajjin gurbaan dalagu jiru waan dalaguufu tana tunis asiin mana keessa jirti yaa jara keenya laaltanii gartanii yoo akkana rasamu seena yoo akkana goonee utuu ofirraa gurbaa yoo qabameetu mana taa'e atis manguddoo laallee guddoo sana manguddoo yaman kanaa gudditti fuunee mana keessa deebisne taafee baatu itti fuute gubbaa kana laalaman gubbaa. Itti fuuta. Maal itti fuute? Itti fuute. Maal itti fuute? Haa fuudhu gurbaan duraa boqee geetii fuudhee yoon magadi mataa. Gadaa atu kuma qabda waan jirtutti nuu jirtatu isaa wajjin. Akkamitti waan. Akkamitti akkana jette gadaa osoo ilmootii nyaan adda biyee ala jiru. Saduu bakkam goona gurbaan guddii olii gadi deema maqaan na badee duba saahiba kiyya maqaaf saahiba kiyya. Gurbaan kun. Namni saahibaa duuba maaliif akka maqaan nu balleessu? Ati daala jammaadha yaamina kanaaf hundumni tanaaf dhufte. Laa antanaa dhufuu miti bira nama. Duuba maqumaan na badee duuba akkamaa ta'aa. Tanuma na gaafatu dhufte maqaan maa si badate? Maqaan maalirra si badate? Saahiba gadaa jankaa duuba namni maan tarasiin saanii dhiira gurbaa kana duuba siiriitti deengatti itti goote irraa bahi moo duuba maali duuba maali isa qabu? Siirii ganna itti godhu taa'u. Yoomin deengatti itti godhu. Kunoo gaa hordoftu ta'a ma akka
kana itti godhu ta'u siiri itti godhiisa dubbatte anamma dhaqeetilla harka isaa fi ishii san harkatti waatee dhufuu taa'e daa'imman ilmoo tiyyaan addabee oobsii gana takka taa'eeti. Laa waan biraatiif hin jenne tunillee sinaarsin laalama. Fudhadha dhaqee nama. Tunis sinaarsin ammaan si aarsuutis hin dhufneni. Waan biraatiif hin jenne. Furmaatu malaallee gartee gurbaan kun yoo mana gattaa inneeti. Sanumaafuu eega akkanatteefu ankalaas akkati atis laallee wajjin furmaata goona. Hordoftoota gadaatu yaadamee maal jettati immoo musee asirratti immoo. Musee fa'i. Kalaas gaagee sirrii dandeetti tilma dhaynare. Najalaa jaayina dhawsi. Najalaa jaayina dhiisaa yoo wanni jettanii jaayina dhiisaa najala naan fudhatanii mooti jira keetti. Silaa bultii gootaan beektaa afaan nu bade. Maqaa barammaa irratti mutuma kana hadhalaalee deemu. Sa inni kun maali? Inni kun saa. Aboonummaa kana binta kana garsiifne. Sa inni kun warree isaati maali shanyiin isaa? Aboon Somaalitti hin beeku. Gosti isaa maali? Gosti isaa sana beeyi wallaan abbuma gaafannee sanii isaa gaafii kamal beeyi gosa. Ummaa gosti isaa maali? Museen maali? Haraguma inni. An dur tokko amnatti nama yemmuu irraan fadhee. Silaa yaaduma fuudhee sanaan yaadatti miti isiinis inni irraa. Rabbiin barkaasee waan ni godheeti. Asumaan gaa hordoftoota gadaatu kun seenalleen waan isin jettu ni dhageessanii anumaa gartee shakkii qabdi ani immoo akkuma gartee gurbaan kun mana gattaa'ee gartee imaana rabbiin itti fannee gartee otuma irratti raabuuti jettiin itti fuunetu maatis mana si jedheeffatee wajjitti isanii yaada jedhuun gartee kanumaan jeen isin natti haalu jirti saniifuu gaa hordoftoota keenya laaleetiin anis furmaata godhaa hanga viidiyoo biraatti walitti deebi'u nagaan nu tura baay'ee.